Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Irbuu jechuun maal jechuudha? Meeshaaleen irbuu Oromoo maal? Irbuun torba gadii, torba olii jedhan maal jechuudha? Irbuun kunneen maal fa'a? Koottaa Oromoo 360. Mee abdii gaafii kana deebisuu dandeettaa? Reenuu deebisi. Hanga danda'uun dubbadhaa taan Ustaaz Abuyyaa ayyaanaatti dhiisan yoo aan dogongore na haquun tuuxanillee yoo fedhan. Dhagee isinitti himaa yoo sirrii ta'e sirriidha jedhatanii isinuu yoo sirrii illee hin taane inuma nuu deebistanii. Ayyee har'an deebi'una inshaallah mootummaa si gaafa. Tole inshaallah aga rabbi nu dandeessee. Har'a yoo irra illee harkisee narra ilaalina. Ayyee meeti fi. Abshir. Haadduudhaan illee hin danda'ama jedhu. Ayyee. Lilmoo. Ayyee. Qottoo. Ayyee. Billawa. Billawa jechuun kuni ayyee. Muta. Ayyee. Eboo. Ayyee. Dhagara. Kunneen hundinuu waan qara qabu waan arfiidha jecha arfiidha. Ol si baasa gaa kunoo deebisee amma ustaaz abdiin. Bayanii haa deebi'ani. Seenaan Oromoo waan kanaan kakattuu fi arfiin nan dhabiin jedhan arfii keessaa wantoota kana qabatanii namicha san qabsiisanii itti qabsiisa. Nama yookaaniif waan wayii balleessee waakkate yookaaniif waadaa walii seenuuf onni kakataniif waan kana lama. Yookiin waa balleessee waaqatee dadhabanii nakasiisaa jedha. Wantoota amma abdiin lakkaa'e kubbaa torba lilmoo, muxaa, haaduu, eboo, billaa yookiin albee kana, dhagaraa, qottoo wantoota kanniin kakata. Kakuun tun jedhan kakuu har'a amma kadhalche naan guddatini kabadii dalage abba ilma san abaaru jirta. Kadhalche naan guddate Oromoo akkasitti arfiin tun nan dhabiini jedhan arfii sanniin keessa wantoota kanniin keessa ka jiruun kakataa jechuudha. Eboo achii dhabuu mala. Marfeen achi jiraachuu dhabuu mala. Sanniin torban kana keessa tokko dhabamtu jechuudha. Mana Oromoo keessa wantoota ati dhagala. Torban kana keessa mana Oromooti takkan dhabamtu yoo xiqqaate. Sinii galaan. Namni Oromoo ta'ee qottoo albee marfee kanniin hin qabne hin jiru jechuudha. Foloosii haa godhanii namoonni as keessa jiru 130 kun foloosii haa godhanii obboleessa keenya qaalii wallaahi dhugaa rabbi namni waa qoratu kun akkanatti waa hubataa akkanatti waa gargar baafataa galatoomii. Yoo an korrochiisedha korrojaan fuudhamu jechuuf diddani mul'aati yoo an jedhu yoo ani muta jedhu yoo ani. Seera barnootaati. Seera barnoota. Abdii mee deebisi erga. Akkaan. Ijoollee illee ni korojitu maal godha. Ustaazii akkasii. Maal godha re abbatu ana ijoolleen biraa ka ijoolleen mana kana jala rakkabnee ho'achaa saasaa isin immoo na dhoggitanii. Sheekota deebise jechuuf sheeticha korrochiisee galtanii yennaa harka isin qabee.